Eewaa tolee jazaan siyaamaa boruu milkoofta kaa qiyaamaa. Har'a qabxii galmeessinaani rayyaan irraa galmeensi waama. Rabbi qabxii teenna ol fuudhee si kadhannee mootii alaamaa. Nu milkeessine daara laamaan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بلغنا شهر رمضان، والصلاة والسلام على سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه ما تعاقب الملوان، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه قادما ساقه إلينا الهنين. Yaa baatii Ramadaanaa, badhaasa ilaahii, kortoo jannataa, shaaworii xurii waa hundaa, hospitaala dhukkuba hundaa, kiniinii 30 waggatti liqimsinu. Yaa baatii Ramadaanaa, yaa baatii injifannoo, yaa baatii lola Badrii, yaa baatii fatii Makkaa, yaa baatii injifannoo biyya Ispeen, yaa baatii ifaan biyya lamaanii Qur'aanni keessa buufame, yaa baatii goobanni dachee samii, hayyuun addunyaa akiraa, bareedaan fuula nuuraa kan nyaara kuulaa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam keessa ergame, yaa kan qalbiin isaa dhakaa gaaraa caala goggoge dhufte baatiin qalbii jiifatan, yaa kan gammoojjii halaaka ma'siyaa keessa bade dhufe ifaan Rabbii ka ittiin qajeelman, yaa kan ma'setarraa xiraahee xuraa'ee roobni keessan jiraatin yoom jiraata? Yoo qalbiin kee Ramadaana keessan dammaqii yoom dammaqa? Dachee araaramaa dhuftee osoo Rabbisiin araaramin dachee tanaa bahuun hoongoo mataadha. Waytee roobni rahmata Rabbii roobu, roobni roobee namni marti keessa facaafatee, oomishatee, haammatee galu, ati garuu firee takka malee baatu salphina guddaadha. Laga dhayxee lagatti yoo xuriin sirraan bahin, sulula kamitti sirraa dhiqama? Yaa nama of wallaalee dhufte baatiin of baratan. Yaa nama of dagatee dhufte baatiin of yaadatan. Yaa kan dhukkuba ma'setaa garagaraatiin qabame dhufte baatii yaalaman. Yoo Rabbiin Ramadaana keessa siin araaramin yoom siif araarama? Allahu akbar. Hadiisa Rasuula Rabbii irraa odeeffame, nagaaf rahmanni irra haa jiraatu. Irree maaliif akkas jette jennaan, reefuma tana jedhaniin Jibriil natti dhufee: "Yaa Muhammad, man adraka shahra Ramadaan falam yughfar lahu", namni Ramadaana dhaqqabee osoo Rabbiin isaan araaramiin bahe, Rabbi rahmata isaa irraa haa fageessu naan jedhe, aamiin jedhinaan jennaan, an sababa san anilleen aamiin jedhe, jedhan Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar. Malaa'ikaan Jibriil abaaree ilma namaa keessaa sayyidni banii Aadam aamiin jedhe. Yaa Rabbi, rahmata kee sababbiin Jibriil abaaree Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam aamin jedhaniif, jedhan ulamaa'iin, hikmaan isaa Rabbiin waa hunda mijeessee gabrichi of wallaalee sababa ceem'aaf dadhabbii isaatiin hongoon kun. Rabbiin nu haa sattaru. Obboleessa kiyya, Ramadaana asiin dura dabre hunda osoo fidanii dogongoraaf hanqina keessatti dabarsite keessaa haqi osoo siin jedhanii way tokko lama keessaa hayxa. Erka dogongora duraan dabarsite osoo Ramadaana sii deebisanii haqisiin jedhanii haquuf karoora qabdu san, Ramadaana waggaa dabre keessatti waan dogongorte san Ramadaana baranaa keessa akkasi harkaan seenne of eegi. Yookaa Ramadaanni bara kanaa Ramadaana xummura jiruu keetii tahuu dandaha. Kanaaf waggaan kee, umriin kee yoona dhumee jira. Ramadaana kana malee Ramadaana biraatti hin deebitu jechuun Rabbirraa murtaa'utu mala. Kanaaf Ramadaana kana akka Ramadaana aataan qalaahiidha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akkana jedha: walladhiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa. Warroota karaa keenya irratti carraaqqii godhan, wallaahi nutu isaan qajeelchee galmaan isaan gaha. Hadiisul Qudsiin keessattillee Rasuuli Rabbii Rabbirraa odeessanii Rabbi akkana jedha jedhan: ana inda dhanni abdii falyadhunna bii maa shaa'a. Ani bakka gabrichi kiyya na kaayate naan hedate jira. Waan fedhe narra haa kaayatu. In khayran fa khayr wa in sharran fa sharr. Yoo inni sharrii nan niyyate sharrima san, yoo inni khayriillee niyyate khayrima san isaan gaha jedha Rabbi jalla jalaaluhu. Kanaaf Ramadaanni baranaa Ramadaana jijjiirama jiruu tiyyaa, jijjiirama ruuhiif qalbii tiyyaa, jijjiirama sammuu kana jedheen rahimahullahu rahmatan waasi'a. Xalhaa bin Ubeydillaahi irraa nuuf odeesse ragaa godhatan. Seenaa san Xalhaan akkana jedhee nuuf hima. أن رجلين قدما على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gaaf tokko namni lamaa ka'anii Madiinatti Rasuula Rabbiitti dhufanii nagaaf rahmanni irra haa jiraatuu Islaamummaa seenan. Jarri lachuu akkaan cimoo turan. Jara lamaan keessaa tokko ibaadaa keessatti carraaqqiif dandeettiin inni qabu isa kaan dabra. Gaaf tokko ka akkasitti dandeettii dhugaa qabu sun waraana tokko deemee waraana san keessatti seeyfiidhaan waraanamee shahiidummaa argatee dirree waraanaa irratti kufe. Booda sun in du'e. Obboleessi isaa ka wajjiin dhufee Rasuula Rabbiitti Islaamummaa wajjiin seenan sun jara lamaan du'an san keessaa ka lammaffaa du'e kana fuudhaniiti tokkoffaa godhanii jannata seensisan. Booda takkaa turanii ammas balbala jannataa bananii natti gadi bahan. Ka tokkoffaa shahiidummaa argatee du'e san immoo lammaffaa godhanii jannata seensisan. Ammas takkaa turanii natti gadi bahanii, ati immoo farji irji' deebi'i, guyyaan kan kee hin geenye naan jedhan jedha Xalhaan radiyallahu anhu wa ardaa. Booda irribaa utaalee sahaabota gariitti himee ture. Sahaabonni oduu kana dinqisiifatanii osoo walirraan daddabarsan oduun Rasuula keenya geette jedha Xalhaan sallallahu alayhi wasallam. Rasuuli Rabbii dhufanii, maal irraa dinqisiifattarree isin, maaltu isin ajaa'ibe jedhanii nu gaafatan jedha. Jennaan, yaa Rasuula, isa booda waggaa tokko hin turre jennaan, qaaluu balaa, eeti jenneen jedhan. Erga waggaa tokko turee booda Ramadaana dhaqqabee hin soomne jedhaniin. Qaaluu balaa, eeti jenneen jedhan sahaabaan. Waggaa tokkoo san keessa salaata hedduu salaateen turre jedhanii gaafannaan, Rasuulli ammas eeti jenneen jedhan. Erga akkas taate addaan fageenyi jara lamaanii haga ardiif samiin addaan fagaattu fagaatan Rabbi biratti jedhan Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. يا لها من نعمة عظيمة لو عرفنا قدرها. Yaa sadarkaa Ramadaanni qabu, wallaahi osoo waan Ramadaanni qabu beeyne sila بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على رسول الله الأمين الذي أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan amantaa Islaamaa keessa jirtanu, bakka jirtanutti nageenyi Rabbiif rahmanni isaadha. Nurra ha jiraatu. Rabbiin nama waliin milkaa'u Rabbiin nu haa taasisu. Akkuma beekamu Rabbal Aalamiinni yeroo yeroorra caalchisee, waggaa waggaa keessaa caalchisee, ji'a ji'a keessaa caalchisee, torbee keessaa guyyaa tokko keessaa caalchisee, guyyaa keessaa yeroo wayii caalchisee, halkan keessaa yeroo caalchisee, akkasumas namas nama caalchisee, akkanumas zamanaaf zamana wal caalchisee, bootaaf bootaa wal caalchisee, Rabbal Aalamiinni akkanaadha. Hikmaa isaatiin, qudraa isaatiin, dandeettii isaatiin waan fedhe hojjataadha. Inni waan hojjaturraa namni isa gaafatu hin jiru, inni hin gaafata. Akka namni inni ma'asiyaa hojjatu ma'asiyaan isaadha khayriin isaadha baay'atee ma'asiyaa isaarraa fagaatuuf, akka namni wallaalaan baratuuf, akka namni khayrii hin qabne khayrii heddummeeffatuuf, guyyaa tokkittii fadliin isiidhaa kan guyyaa meeqa caaltuun, halkan tokko fadliin isii kan halkan meeqa caaltuun, ji'a tokko guyya ji'a tokko ji'a tokkonsii fadliin isii caalummaan isii kan ji'a meeqa caaltu godhee yeroo akkana wal daddabarsee fiduun Rabbii hikmaa isaarraa, guddina isaarraa, dandeettii qabaachuu isaarraa, mootummaa qabaachuu isaarraa, namni isatti qixxaatu hin jiru jechuu himuu agarsiisuu isaarraa ta'uun hin beekama. Kanarratti yeroon amma nuti keessa jirru kuni yeroo baatii Ramadaanaa nutti as adeemu, jiini Ramadaanaa jiini caalaa ta'ee, jiini khayrii ta'ee, jiini Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam idhaa jaa'a Ramadaanu futtihat abwaabul janna wa ughliqat abwaabun niiraan wa suffidat shaytaan, yeroo Ramadaanni dhufee jedhee balballi jannataa hundi banaatti dhiifamaa jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Balballi cadaabaa hunduu hin cufamaa jedhan. Sheexaanni gurguddoon sheexaanaa immoo kan deemanii nama jallisanu gurguddoon jaraadhaa in hidhamanii mana hidhaa galfamanii jedhan jechuudha. Jiini akkanaadhaa dhufaa jira. Nutti seenaa jira. Ramadaan alaa abwaabina, balbala keenya irra jira Ramadaanni, ol seenuu malee waa isa hin hafne jechuudha. Jarri kun assalaamu alaikum jedhee salaamataa jedhee hin teenya ol galii jechuu malee wanti isa hafe hin jiru jechuudha. Kanaafuu ilmi namaadhaa waan khayrii qabu akkanaa, waan jaallatamaa akkanaa, waan Rabbiin caalchifate akkanaa, khayrii Rabbiin isa keessa kaaye akkanaa barumsaan itti seenuu qaba. Keessummeessaan wahiidhaa Keessummeessaan wahii akka abbichaatiini kan keessummeeffamu. Abbichi keessummaan kun yoo nama guddaa ta'e keessummeessaan isaas guddaa ta'a. Yoo abbichi nama khayrii ta'e keessummeessaan isaas haala gaariitti keessummeeffama. Yoo abbichi xiqqoo khafiifa ta'es akkasumatti akkuma darajaa darajaatiin, anzilun naasa manaazilahum akka Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam jedhan, sadarkuma sadarkaadhaan kan keessummeeffamu jechuudha. Kanaafuu jiini Ramadaanaa kun akkamitti keessummeeffama laata? Akkamitti soomama laata? Dirqamni isaa akkamii? Sunnaan isaa akkamii? Ergamaan Rabbii akkamitti soomaa turanii? Sahaabaan akkamitti soomaa turanii? Dirqama kana akkamitti geessifataa turanii? Ammas immoo eenyu irratti dirqama ta'a? Eenyu irratti immoo dirqama hin ta'u? Eenyunni immoo akka Rabbiin akkanatti hojjedhaa jedheen hojjetee immoo mindaa akkamii argata? Eenyu immoo hojjeteetuma immoo akkuma sanatti hojjetee immoo mindaa dhabee harka duwwaa kasaaree gala? Eenyunni immoo ammas immoo inni dirqama utuu irratti hin ta'in ittiin of cinqee Rabbal Aalamiinii ruksaa isaa yookaan laafintaa isaa qabachuu dhabuudhaan booddee isa komatu? Kana hundaa barumsa qaba jechuudha wanti hundinuuyyuu. Wanti hundinuu Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam watarakanaa alal mahajjatil baydaa'i layluhaa kanahaarihaa, guyyaa tokko dukkana tokko keessatti utuu nun dhiisin Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam ifa keessatti nu dhiisaniiti kan isaan du'an jechuudha. Karaa ifaa irratti nu dhiisaniiti kan isaan, akkas jechuun Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam ifa keessatti nu dhiisanii du'an jechuun wallaalummaa waan ta'e dhabamsiisanii, waan beekuma ta'e hunda bakkaan ga'anii, waan beekuma ta'e hunda namaan ga'anii, namatti dabarsaniiti kan isaan du'anii jechuudha. Kanaafuu keefiyyaan Ramadaanaa, sunnaan Ramadaanaa, waajibni isaa, mustahabbaanni isaa, barbaachisaan isaa, caalummaan isaa maal isa ta'e hundaa'uu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nuun ga'anii jiran. Kun barachuu barbaada jechuudha. Nama aqliidhaan baratee gadi jedhee gaafatee gaafii isaallee gaafii Ramadaanaatti ilaalchisu. Baratee barumsaan deemee nama jedheeni, nama immoo ammas immoo qalbii itti kenneedha, wanni kun caalummaa qaba, waajibaa, waan khayriidha, barachuun koo dirqama, barachuu dhabuun kan koo immoo itti gaafatamiinsa kooti nama jedhee niyyaa qulqulluudhaan itti deebi'ee fi barumsa gaarii qaba, barumsa of keessatti, barumsa bal'aa of keessaa qaba. Insha Allahu ta'ala kullii isaadha ilaalla, waliin barumsa tokko kaafnee ilaalla insha Allah. Inni kun akka muqaddimaa yookaan seensaati. Borii kaafnee yoo Rabbal Aalamiin ni jedhe barumsa kan keenya insha Allah barumsa hundaa'u, seenaas, aqiidaas, xahaaraas, barumsa jiru hundayyuu, guruppii hundarrattuyyuu kan jiru barumsa waa'ee Ramadaanaatti insha Allah deebifna. Barumsa tokkoon hanga walitti dhufnutti, barumsi Ramadaanaadha hanga gaafa Ramadaanni namarraa deemuutti taqabbalameeraaf hin taqabbalamneensaa, amma Rabbiin guyyaa qiyaamaadhaa ittiin nama milkeessutti, ilmi namaadhaa khayrii hojjetate amma Rabbiin bira kaa'ate, khayrii kanarraa alhamdulillaahi ittiin milkaa'eera, milkaa'ina kan koo addunyaa irrattuu Rabbiin sawaaba kan koo argachuu mallattoo isaadhaa akkanatti naa fidere jechuu amma argu tokko Rabbitti deebi'eedha, hojii kan koo yaa Rabbi narraa taqabbali jechuu of abdatuun isaa, yoo keefiyyaa isaa barate, haala inni ittiin soomamuuf haala inni ittiin deemamu yoo barate jedhe waan ta'eef, insha Allah barumsaan hadeemnu. Barumsa Ramadaanaa walii wajjin ilaallaa yoo Rabbal Aalamiin ni jedhe. Qalbii gaariidhaan, iddoo ifa ta'uu dhabe gaafachuudhaan, akkasumas immoo sheekoliin gurguddoon anaa olii enna argattanis irraa istifsaara godhattanii bayaanfachuudhaan, gaafachuudhaan jechuudha. Akkasumas immoo namoottan isin bira jiru, beekolii isin bira jirus immoo irraa barachuudhaan. Barumsi inni fuullee qaawwaaf qaawwaan yookaan sagalee qofaan walitti himanu kun barumsa hin jedhamu, akeekuma jedhama. Edaa wanta akkanaa jiraadaa jedhee ilmi namaa, ahaa, edaa jiraadaa wanta akkanaa haa jedhuudha malee barumsa hin jedhamu jechuudha. Utuu barumsaatii namni akka ilmii halqaatti wal bira taa'eetu kitaabarraa ilaalee, iddeen kun ibaaraan isaa akkana, iddoon kun hukmiin isaa akkana, iddeen kun immoo kana akeeka jedheeti kan namni baratu. Garuu Rabbal Aalamiin karaa nuu salphisee, karaa nuu laaffisee, fuulleetti namni biyya jirurraa addunyaaf addunyaarraa walitti dabarsee kanaa walirraa barataa jira. Amma dandeettii keenyaatiin hiika waliif gochuuf, karaa walii laaffisuuf yaalii hin goona. Iddoo dadhabnetti Rabbal Aalamiin beekumsa nuuf haa dabalu jenna. Iddoo wallaallee dogongora keessa seenne Rabbal Aalamiin dhiifama nuuf haa godhu jedha. Walii wajjiniin insha Allah yoo akhtaa'iin yookaan dogongorri jiraate wal hubachiifnee, walii hubannee, edaa akkanaa laata, kana fedheetii laata jennee zannii tokko qabuudhaan maletti, akkasumas immoo anaaf jedhee wayii qabuudhaan maletti, isa kanaaf dubbatee wayii qabuudhaan maletti, qalbii qulqulluudhaan, niyyaa qulqulluudhaan haa barannuun isiniin jedha. Barumsa Ramadaanaa insha Allahu ta'ala tokko kaafnee jalqabna. Inni kun barumsatti hin lakkaa'amu, barumsi isaa tokko kaafnee jalqabna insha Allah. Nama walirraa fayyadamu Rabbiin nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن dhaggeeffattoota راديو داندي هكاه. الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين وهدانا لدينه القويم. Faaruun ka Rabbii keenyaati, ka muslimtoota irraa nu taasise, ka ji'a kabajamaa kanatti illee nu dhiyeeyse. Rabbiin warra eegalee fixu nu haa taasisu. Hedduu namaati ka osoo jiini kun itti hin dhufin jalaa godaane gama aakiraadha. Hedduu namaati ka osoo jiini kun itti hin dhufin fayyaa dhabe, ka amata dabre soomane. Hedduu namaati ka osoo gartee jiini kun itti hin dhufin akka hedduu ta'e jechuudha duuba, ka hidhaa seene. Subhaanallah. Hedduu namaati ka gartee milkiidhaan ji'a kanaan walitti deebi'uudhaaf taa'us, bi'iznillah tabaaraka wa ta'aalaa warra milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Ji'a gartee milkiidhaa ka keeysatti hidhamaan keenya hiikamu Rabbi nu haa taasisu, ka keeysatti kufriin cabdu, ka keeysatti zaalimni cabu, ka keeysatti ol aantummaan teenya nuuf argamtu, ka hayni keenya nuuf deeffamu, ka diiniin keenya nu ol fuudhamu, ka duniyaan teenya nu harkatti deeffamtu, ji'a akkasii Rabbi nu haa taasisu jenna. Gama sagantaa keenyaa dabarra. Sagantaa keenya har'aa waa'ee ji'a kabajamaa kanaati bi'izni tabaaraka wa ta'aala. فضائل الصيام. أولا، أضاف الله تعالى الصيام إلى الله، أضاف الله تعالى الصيام إلى نفسه تشريفا لقدره وتعريفا بعظيم أجره. ربين كين سبحانه وتعالى. Soomaana kana ufitti erkise. Maal je'e? Assiyaamu lii je'e. Assiyaamu lii. Kullu camali ibni aadama lahu illa siyaam fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Hadiisa Bukaarii Muslim keessatti. Soomana kana kiyya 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 Rabbiin je'e. Anuma galata galcha. Anumatu galata galcha. Dalagaan biraatilleen dalagaan ibaadaadha, dalagaan xaa'aa, dalagaan kheeyraataa tanuma isaati. Namni tokko kanumatu ilma kiyya, ilmi kiyya kanuma jechuun maal jechuudha? Nama san kabajamaa sadarka qabaataa godhuu isaati uf biratti jechuu. Rabbiin ufitti erkise guddina darajaa soomni qaburraa jechuu. Na'am. Allahu akbar. Ji'a akkanatti gartee Rabbiin keenya ufitti as qabe kanatu nutti as deemu jira. Namni ji'a Rabbiin ufitti as qabe kabajee ufitti erkise kana lafaa fuudhe ka isa kana gartee akka Rabbiin jaalatutti soomane waa milkaawe waa kabajame. Lammaffaa assiyaamu min afdali al-a'maali cinda Allaahi dalagarraa irra gurguddoo dalagaati. Rabbii guddaa biratti soomanni kun. Na'am. Waan jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam Abaa Umaamata al-Baahiliyyiidhaan alayka bissoomi fa innahu laa mithla lahu. Hadiisa Imaamu Ahmadii fi Imaamu Nasaa'iin odeysan ka Imaamu Albaaniin sahiha godhe. Soomana qabadhu fakkaataan isaan jiruu jee. Laa mithla lahu. Allahu akbar. Laa mithla lahu. Fakkaataan soomana numa hin jirre jee. Gabrichi afaan ufii, fedhii ufii Rabbiif jecha hidhee ooluun waan fakkaataa hin qabne dhugumatti. Allahu akbar. Dhugaatii mi'aawaa bira dabruun moo? Nyaata mi'aawaa urgaawaa bira dabruun? Dubbii gartee adda addaa obsee bira dabruun waan jabdu. Kanaaf laa mithla lahu fakkaataa numa hin qabne jedha. Sadeessituu. Soomni kun junnatun min shahawaati duniyaa wa azaabil aakhirah gaachena. Girdoo. Haxira ajaa'ibaati, dallaw ajaa'ibaati, fedhinnaa jiruu duniyarraa si dhoowwa. Gad dhaabbadhu, soomana qabdaa siin jettiimi lubbuun tee. Ka yeroo gartee soomana hin qabne akkas siin hin je'in har'a hogguu ati soomana seente soomana qabda, soomana qabda lubbuun tee siin jetti. Fedhinnaa jiruu duniyaatirraa si dhoowwa soomanni. Wa azaabil aakhira azaaba aakiraa jalaallee si baasa. Allahu akbar. Maal jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam riwaaya imaamu Ahmad odeyse wa hassanahu al-albaaniyyu assiyaamu junnatun wa hisnun hasiinun min annaar. Soomanni kun gaachena, soomanni kun gaachena waan eboon nama waraanu irraa ofiin dhoowwan sanitti fakkeeyse gaachena tiisaa wa hisnun hasiinun min annaar jogola nama tiisu dallawa guddaa nama tiisu ibiddarraa. Akkana je'e, Yaa nama soomana soomana dhugaadhaan soomante, yaa nama soomni isaa sooma dhugaadhaa san ta'e, haxirii ufitti ijaartee jirta, dallawa hin cabne ufitti marsitee jirta, ka ibiddi isa keeysaan dabree sin tuyne. Allahu akbar. Milkoyte jabaadhu. Milkoyte yaa Abdallaah hin dagamin. Afreessitu. Yatahaqqaqu bissiyaami ajru sabri. Soomana kana mindaa nama soomane mindaa gartee nama obsee gabrichi ittiin milkaa'uudhaaf ta'a bi'iznillaahi tabaaraka wa ta'aalaa. Maaliif? Obsu malee lubbuu tana hidhee soomanaa ooluu danda'a? Obsu malee warra ufiitirraa uf qabuu danda'a guyyaa keessatti halkan gartee Rabbiitu halaal godheefi jaartii isaa dabalamuu guyyaa Rabbiin haraam isarratti godhe obsu malee bira ooluu danda'a osoo itti hin dabalamin. يقول الله تبارك وتعالى إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. إنما يوفى الصابرون بركة قوتمي قالتك النم من دا إساني warri obse herregaan maletti kennamanii barii herregaan maletti. Allahu akbar. Mee laala, herregaan maletti. Herregaan maletti. Herrega beekuu hin danda'aniihu. Rabbiin keenya silaafuu waan wallaale hin qabu. Herrega waa hundaatu ni beeka. Warri obse galata hangana hin jedhamne qaba. San keessa jirta ayyuha saa'imu lillaahi azza wa jalla. Yaa isa Rabbiif jecha soomante. Shaneessituun. Kaffaaratun lil khaxaayaa wa dhunuube. Ma'asiyaa sirraa harcaasa yaa Abdallaah. Ma'asiyaa si guutte. Ma'asiyaa qeensa miilaatirraa hanga rifeensa mataadhaa sirratti wal geesse tana sirraa harcaasa. Na'am. فتنة الرجل في أهلي ومالي ونفسي وولدي وجاره يكفرها الصيام والصلاة والصدقة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. حديث إمام البخاري في مسلم أديسا، حديث كان كيست نبي كين دبته. Fitnaa gurbaan warra isaa keessatti argamsiise, ka horii isaa keessatti argamsiise, ka lubbuu isaa keessatti argamsiise, ka ilmoo isaa keessatti argamsiise, ka ollaa isaa keessatti argamsiise, miidhaan sababa kanaan gartee lubbuu isatti argamte, haqa isaanii hir'isuu haa ta'u, isaaniin shaagalamuudhaan ibaadaa rabbiitirraa gartee faalla'uu yookaan ibaadaa rabbiitirraa maquu isaa haa ta'u, garuma ta'eenuu haa ta'u, cubbuun gama kanaan itti argamte maaltu isii haqa jennaan, salaatatu haqa jedhe. Na'am. Dura maal dubbate? Assiyaamu jedhe, soomana haqa jedhe, salaata haqa jedhe, sadaqatu haqa jedhe, khayritti ajajuufamtu irraa dhoowwutu gartee haqaa jedhe. As keeysatti dura waan dubbate nabiin alayhi salaatu wassalaam, yukaffiruha siyaamu jedhe. Allahu akbar. Laali, soomni bikka itti lakkaawame jechu. Warra macasiyaa gartee sababa gartee ollaatiif, ilmaatiif, lubbuu teetiitiif, warra keetiitiif sitti argame kana gartee sirra haqa jechuudha. Na'am. Fitratu rajuli fi ahlii wa maalii wa nafsii. Na'am. Kana gartee macasiyaa namarra haqa jechuudha. Jahessitu. الصيام يشفع لصاحبه يوم القيامة. Soomni kun guyyaa qiyaama magantaa seena saahiba isaatiif. Magantaa seena. Manguddoo ajaa'ibaati soomni kun. ربي إني منعته الطعام والشراب بالنهار فشفعني فيه. الله أكبر. ويقول القرآن: ربي منعته النوم بالليل فشفعني فيه، فيشفعان. حديث إمام أحمد أديس وصححه الألباني، كإمام الألباني صحيح قد كان كيستي أكن جئنا بين كينيا. الصيام والقرآن يشفعان للعبد، يقول الصيام: ربي إني منعته الطعام. Soomanaa fi qur'aanni magantaa seenan gabrichaaf. Waan jedhu soomanni: yaa rabbi, an nyaata dhoowwee, dhugaatii dhoowwe guyyaa isaa guutuu, yaa rabbi, magantaa tiyya narraa qeebali, manguddummaa tiyya nama kana ibiddatti na jalaan darbin, jannata naa geessiyya jechuudha. Bara qur'aanni illee waan jedhu ajaa'iba: yaa rabbi, منعته النوم بالليل, halkan guutuu gartee hirriba isa dhoowwe jedhe. Yaa nama qur'aanni hirriba isa dhoowwe, mee laaligaa darajaa qur'aanni qabu, waan inni sii ta'uudhaaf deemu guyyaa qiyaamaadha. Magantaa tiyyanarraa qeebali sitti dhufee je'an. Rabbii guddaadhaan akkasitti magantaa gartee rabbi irraa qeebalaa jechuu. Gabricha san araaramaaf sababaa saniin ka gara ibiddaa ofu jiru gama jannataa deebisaaf jechuu. Allahu akbar. Yaa nama qur'aana wajjiin bulte, yaa nama qur'aana wajjiin bulte, zamanni silaafuu zamana chaatiiti, zamanni silaafuu zamana fuula telefoona fuula haxaawaa namu bulu. Haga fuula telefoona gartee fuula haxaawan kana, hanga telefoonni kun dhufe, shuglii hedduun namatti argame. Ka khayrii ittiin dalagatelleen osoma jiru, ka sharrii ittiin dalagatutu irra heddummaata. Osoo khayrii ilaalaa jettee deemtu sharriin si dhufti, sharrii sana xooyitee ilaalta. Jabaadhu ofitti. Duuba ramadaana kana, ji'a tokkicha kana, ji'a hedduu, ji'a hedduu, ji'a hedduu waan hin taane ilaalaa turte. Yaa Abdallah, mee amma telefoonuma sana ofirraa lafa kaa'i. Telefoona fuula haxaawan kana hin qabne, telefoona gartee telefoonuma akka durii ta qubaan gawwoo waraanan isimatti mee deebi'i. Telefoona laayinaa kana ka gartee intarneetaa kana ofirraa achi kaa'i. Mee lubbuu tee tana jabaadhu, yaa Abdallah. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra milkaa'u haa taasisu, إن شاء الله. وللحديث بقية بإذن الله تبارك وتعالى. Hanga guyyaa biraati walitti deebinutti asumatti dhaabna. Rabbii waan baranne nu haa fahamsiisu, itti nu haa dalaysiisu. جزاكم الله خيرا وأحسن إليكم وجعل الجنة الفردوس مأواكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلام، إلى اللقاء. Kalaama rabbiiti, jecha rabbii kennaa, jecha rabbii kennaa kan waa hundammaate, daawwiiti mu'mina, daawwiiti mu'mina, qalbiif kamaaf daawaa, furmaata rakkinaa, furmaata rakkinaa isuman argatan sadarka guddinaa, sadarka guddinaa. Qur'aan, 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 Qur'aan. Beekumsaati madda qaroominaa. Madda qaroominaa galaana ilmiidha haaraawamsa seenaa. Haaraawamsa seenaa kan kaaliqa keenya maanu'aan ilmaan namaa. Maanu'aan ilmaan namaa addunyaa furmaata. Ijaara namummaa ijaara namummaa Qur'aan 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 ifa addunyaadha kan Rabbi nuuf himsee. Kan Rabbi nuuf hime dukkaan wallaalummaa keessaa kan nu baase keessaa kan nu baase gadaa jaahilummaa barreessan kuffise Qur'aana mancaase alhamdulillahi. Rabbi sanuuf buuse gooftaan sanuuf buuse Qur'aan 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 kan isa qabate yoomuu milkaa'ama. Yoomuu milkaa'ama galmii uumamneefis eessuma gahama Qur'aana gahama yaa Rabbi nuuf laafis nuuf tolchi khatimaa nuuf tolchi khatimaa Qur'aana keetiini. Nuuf bal'isi komaa nuuf bal'isi komaa Qur'aan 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 Qur'aan.